Mertisan Center of Eminent Media. Nooraa, akkam jirtu maatii Martisantii? Giddugala miidiyaa fooyyaaf Martisan yeroo mara oduuwwan gaggabaaboo ajaa'ibsiisoo ta'anii fi bu'aawwan teknoolojii ta'an isin biraan ga'aa turuunsa ni yaadatama. Ammas ittuma fufee jira. Warri maatii hin taane subscribe gochuudhaan maatii ta'a. Namoota kan hin qaqqabne namoota biroo qaqqabsiisuudhaaf share godhaa, like godhaa. Yaada qabdan immoo comment jalatti nu barreessaa, nu jajjabeessaa. Miidiyaan keenya miidiyaa ga'umsaan afaan, dinagdee, teknoolojii fi bu'aawwan teknoolojii ammayyaa ta'an isin biraan ga'u irratti argama. Har'a immoo waan haaraa wal qabatu, waan haaraa isiniif hin dhufneerra. Innis leenci bookkisaaree jedha. Leenci bookkisaaree hin aada malee, dhiirri gadoodaaree ni garmaama caalee, sagalee qaqawwisaan qaawwa saaqaa darbaa, yoo daaktuu malee eenyutuun beeka garaa garbaa. Galaana ciisa tole kan ijji laaleen quufne, arbi dheebote marti tan dhugee dhugeen fixne. Yoo raachi iyyitee qurxummii jeeqxes, tan hin dhuunfanne sagal utaaltees. Naachis ilkee qaree anummaan bokoksus, mukkeen haa dubbatan kaa man'ee simbiraa baatanis. Magarii itti marsee fincaa isaa kakaksuu, ormi hirriiba dhabee maaf erbee raasuu. Laggeen biyya qaxxaamuranii gogaa hambaa obaasu, keenya burqaa gogsuuf jal'isiin harkisu. Utuu ta'ee hin jedha. Mee utuu ta'ee furtuu bitatanii kattaa cufatanii, ofii unachuudhaaf ujummoo bitatanii. Yaa eemmoo abbaa daalee, atis mee hodhi kaa eenyutuun si faalee. Jabbii manaa baatee allayyaatti qajeeltu, fardatu gulufaan deebii warra maseentu. Yaa ilma magarsaa, magarsaa abbaa daadhii, hamma sirra jirrutti intala sooree fuudhi. Yoo sirkaa baate deebiteen nu ciniinti, akka kormaa buchoo achii nutti dutti. Yoo fuute immoo, fuutee immoo hin elmatin, dafii dhalchi dhaalaa, si'i kan darbamerra isa jilba keetu caala. Gorduuba gad darbee sanyiin hin darbamne, bara egeregaa maalumaa yoo nyaanne. Uumaa hin tuqnu, walumaan obsina, irra bulleetuma ittuma guddifna. Yaa waloo warra abbaa daamaa, bulloon qotuu dide, bo'oorra ijjate deebiin jalaa bade. Anuu siif jiraan gadaamessa sooree, har'as akka akaakuu furrisuma foo'aaree. Shaalitti naqatu dur maasii dhaqanii, suutuma galatu obboon waraabanii. Mataan urgufamee qaama biraatuun jiidha, yoo irra bubbulees foolii biraa fida. Mee egaa maddeedhuma teenyee odaa barbaaddanna, xiyya sammuu ga'eef maalumaaf dagannaa.